Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Bismillahi salaatu wassalaam ala Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duuba dhaamsa gabaabaa xiqqaa tokkoon dabarsuufadha. Wanni inni jiru, dhaamsisa wanni jiru, bada ilma namaati. Diliidhaan gargar hin ba'u ilmi namaa. Diliidhaan gargar hin ba'u. Rabbiin akki jiru, sifa mu'minaa hogguu dubbatu, sifa nagarree warra Rabbitti amanee hogguu dubbatu, والذين إذا فعلوا فاحشة، warra hogguu badii dalage, waan fokkottuu harkaa fi dhageetiin tolle dalage, zinaafaa waan kana fakkaatu, waan hamaa dalage, أو ظلموا أنفسهم، yoo dilii xixiqqoodhaan lubbuu isaanii miidhan, akkasumatti irratti nafanii jaa, ذكروا الله, qaxab jaaniya, Rabbi qaxab jaaniya, ani Islaama anarraan fakkaatu jedhanii, فاستغفروا لذنوبهم, dilii isaaniitiif Rabbi irra araarama barbaadanii je, ولم يصروا, hin goggogan je, على ما فعلوا, waan dalagan irratti hin goggoganiya, وهم يعلمون, osoo beekanii irra goggoguun hamtuudha, osoo beekanii irratti hin goggoganii je, irraa buqqa'an malee. Akkana je, والذين إذا فعلوا فاحشة, warra hogguu waan fokkottuu dalage, أو ظلموا أنفسهم, dilii xixiqqoodhaan lubbuu isaanii miidhan, ذكروا الله, qaxab je'an, Rabbi yaadatan, فاستغفروا لذنوبهم, dilii isaaniitiif Rabbii araarama gaafatan, ani Islaam anarraan fakkaatu jee. ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Silaa dilii eenyuun Rabbi malee nama araarama? Silaa isa malee kan namaa dhiisuu hin jiru jedhanii, ولم يصروا, kan goggogin, على ما فعلوا, waan dalagan irratti kan goggogin, mi'eeffatanii achuma ka irratti nafin, irraa buqqa'an, وهم يعلمون, osoo beekanii ka irratti hin goggogin, kananiin dhiisaafii jee Rabbiin. Akkana jechuun bada ilma namaati. Jiinni waan halkaniin dhabu jedhanii, ilmi namaa numa dogoggora jechuudha. كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Irra caalaa warra dogongoruu san eenyu jennaanu, warra tawbatee jedhe. Kanaafuu dhageessadhu, waan jabaan si hima, obboleessa kiyya ka Islaamaa, yaa obboleettii tiyya Islaamaa. Ati zamana sadii jiddu jirta amma. Zamana sadii jiddu jirta. Abbummaan fadheehu amma zamana sadii jiddu jira. Zamanni tokko ka dabre, zamanni tokko ka hogguu yeroo saniiti ka amma, zamanni tokko ka dhufu jechuudha. Zamana sadii jiddu jirta. Obboleessa kiyya ka Islaamaa, obboleettii tiyya, zamana sadii jiddu jirta. Zamana tokko ka dabre sirreessuu ni dandeessa. Maaliin? Tawbaadhaan sirreessita. Istighfaaraan sirreessita. Na jalaa haftee, yaa Rabbi, narraa taatee, anaa miti ka waan san dalagee, shayxaanaan na daleessee yookaan shayxaanumaan waan san dalage jettee istighfaaraa fi tawbaadhaan waan dabarte tolchita. Zamana dabre tolchita. Ni tola. Wanni dabre ni tola. Ee, ni tola. Akkamitti hin tolle hoo? Ee, ni tolaa jechuudha. Rabbiin bar Quraana keessatti يبدل الله سيئاتهم حسنات jaa bar. Ee, namni hogguu tawbatee deebi'ee hamtuu duraanii saniin toltuudha jijjiiraaf jaa bar. Yoo ati tawbattee jechuudha. Maaliin tolcha? Waan dabre maaltu tolcha? Waan dabre maaltu tolcha? التوبة والاستغفار. Waan zamana irra as kuttee waan tolchituun التوبة والاستغفار. Kana haqaansa kanaa sirra haqa waan dabre. Waan fuuldura immoo نية صالحة وعزيمة صادقة. Waan fuuldura tolchuun inni isaa fuuldura murannoo jabduu fi niyyaa bareedduu an fuulduraaf waan kana niin dhiisaa, maal waan akkanaa kan ka farshoo dhugu farshoo niin dhiisa, fuulduraaf ka zinaa godhu niin dhiisa, ka intala takka kotaasisu niin dhiisa, fuuldura masgidaan jaara, fuuldura yoo waa harkadhe maddaan Islaamaa, burqaan Islaamaa baasa, fuuldura yoo waan harkadhe jaartii saalihaan fuudha, ilmaan babbareedaan dhala jettee, fuuldura waan akkanaa musalsalaas lakkiseetiin, waan akkanaa lakkise, insha Allah Rabbiin irraa haa darbu jettee fuuldura kheyriin jechuun maal jedhama? Kun ifiifuu galii jedhama fuuldura. Niyyaa bareedduu fi aziimatun saadiqaa wa niyyatun saalihaa kanaan fuuldura tolchita. Fuuldura tolchita. Yeroo sanoo yeroo jirtu sanoo yeroo jirtu san wanni tolchituun ihsaanul amali fi zamanil haadir. Yeroo jirtu san dalagaa gaarii dalaguu, sadaqachuu, soomanuu, salaatuu, tola namatti ooluu, fira maxxanfachuu, kitaaba Rabbii qara'uu, Rabbii wajjin hariiroon kee toluu, sii fi lubbuu tee jidduu hariiroon toluu, sii fi ilmaan, sii fi ollaa, sii fi hawaasa jidduu toltee yeroo san, yeroo jirtu san dalagaa tolchuun zamana sadeen kanaahuu galii godhachuu ni dandeessaa jechuudha obboleeyya kiyya islaamaa. Kanaafuu tokko zamana dabreen jee. Zamana dabree maaliin fixxa? Istighfaaraa fi tawbaadha. Maaliin fixxuun maali? Yaa cibaadiya alladhiina asrafuu ala anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillaahi inna allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a. Yaa gabroottan kiyya warra lubbuu isaanii irratti wasanaa bahe dilii keessa galchuudhaan. Warra lubbuu isaanii keessa wasanaa bahe jallaaba sharriidhaa bakka hin fakkaanne dhaabuudhaan laa taqnaxuu min rahmatillahi rahmata kiyyarraa garaa hin muratinaa ya inna allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a rabbiin dilii cufa namaa ni dhiisa namaaf araarama guddina rabbiitu irra guddaadha dilii namaatirra araarama rabbii irra bal'aadha rahmata rabbiitu irra guddaadha waan dilii namni dalagurra kanaafuu waan dabartee istighfaaraa fi araaramaan fixuu ni dandeessanii jechuudha. Waan ganaa dhufu immoo fuuldura niyyaa bareedduudhaan an fuulduraaf islaamaaf akkanaan godha. Salaatul leelii nin eegala. Quraanaa guyyatti hanganaan qara. Ijoollee akkanaatiin dhala. Waan amma xixiqqoo na cinqe kana musalsalaas ni lakkisa fuulduraaf. Hin lakkisuu tana dhiisa obboleeyyan. Hin danda'u tana dhiisa. Hin danda'u dhiisa. Niin danda'a niin dhiisa rabbi narraa haa darbu yoo ofirraa darbeetiin rabbi natti hin deebisin ja'a. Fuuldura niyyaa bareedduudhaan tolchuu ni dandeessa. Zamanni lama amma. Tokko ka dabre tokko ka fuulduraatiin jee. Lachuu galii godhattee amma. Kamii si hafe? Kamii si hafe obboleessi kiyya? Obboleessi kiyya ka si hafe zamana jiru si hafe. Zamana jiru san ammoo dalagaadhaan qaceelloodhaan khayriidhaan tolchuu ni dandeessa. Zamana sadeenuu insha Allah galii godhachuu ni dandeenya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.